Wuy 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 ani daa dubbiin soban se'e. Yaadha koo yaadha koo yaadha koo. Maali Sayidoonoo kunoo araba fuudhe, mucayyoo isanoo aadaa biyya sanaatiin fuudhe joo. Ani barayyuun illeen sobdin jedha. Mucaan waa malee daa mucayyoon footoo kan argitee daa giiftii kooti kan argitee zalgiyyuu bidoo waraabessi erge kaa Sayidoon. Sumayyaa koo kanaaf ija gombistee ilaaltaa ati daa dhugaa qabdaa. Ani Ayyuu fuuchuu isaaf miti, Sayidoon rakkoo qaba, rakkoo cimaa qaba. Sayidooni amalli isaan ta'uu waa malee achii galuu hin dinnee jette bar. Ani sobdin see dhugaa. Ante sanoo aadaa biyya sanaatiin, aadaa warra Arabootaatiin fuudhe ilaala. Ar ar Sayid Sayid ante naa ayyu ta'i ta'i nuti ndaatti gaddu ndaatti gaddu hin gaddin gaan darbaa. Atis shabalaa wayii argattama. Akkam bareeddi mucayyoon. Ar ar Sayid abbaa jamuu dargaggeessa taatee ante jaartii lama gattee. Ati daa kanaaf achitti marmaarta, nuti eebboo koo Sumayyaa barbaade ennaa nuti dhiphanne. Ar! Heh! Sayyoo ja'a kottu na cabse. Mucayyoo akkam bareeddi joo, gurbaan kanaaf achitti galee achitti raachi ramadaan madabar joo. A'a. Kanaaf akka ijoolleedhaa sila'u, kanaaf akka dargaggeessaa godhata bara, nama ijoollee qabuun fakkaatu bara, ijoollee lama qabaatee dargaggeessa waxxaatii fakkaata bara. Indee egaa attamitti ijoollee attamitti araba fuudhee hin guddifate natti fakkaata. Hin guddifate natti fakkaata, tarii mashawaara ta'ee deddeebisaa ture natti fakkaata, mana barumsaatti waa malee hin fuune. Ani daasumayyaan hin sobdin see, daasumayyaan dhugaa qabdee, daasumayyaan maal jette dheengaddaa? Saayidoon dubbii qabaa, waa malee Yamanii keessaa galuu hin dinnee, silkii isaa cufatee jira, zalgiirra turanii minaaminii jettee dhiyoo kana dubbana hin sobdi jenne, nuti hin sobdi maqaballeessitii jenne. Maal maqa balleessiti? Kunoo gurbaanoo achii gadi kunoo laasee boombii dhoosu gadi baasee arto yaada koo akkama ijoo irraa qawwee qabata bar, qawwee guddaa kun rasaasatti naqateera bar, mudhiitti argitanii akka warra biyya kanaa fuudhutti fuudhe bar, argitan miti? Zargii guddaadhaan magaalaa keessa naannessee jedhanii, amma viidiyoon isaa ganaa gadi ba'a. Magaalaa keessa naannessee magaalaa keessa waliin dhahee jedhanii, akkanatti Araboonni nafne jedhanii. Sa'idoon egaa beekamtii qaba jedhanii, ante YouTube irratti egaa beekamtii qaba mitiree, Araboota kanaa wajjinis viidiyoon hojjeta mitiree, baqaa'ee intala isaanii gammadanii maal jedhanii itti kennan jedhanii. Abeet abeet abeet, gidduu kana kanaaf badan jedhanii, ijoolleen keenya warri Yamanii jiran isarra turan jedhanii bar, Sa'idoon kanaaf badee yaadoo nan badee nan badee nan badee nan badee nan badee nan badee ankin jedhe yaada koo. Mucaa akkam bareeddi sila. Maali nu qe'ee intiniitti deebi'e, dargaggeessatti deebi'e bar. Ani badee edaa dhugaa qabdu edaa, ayyuu koo gara kutadhu koo, ayyuulee. Baga daftee deemte dhugaa. Sumee koo si qobaatti hafee naa nyaatu haadhoo kee. Ineen Sumayyaa koo. Ineen sumee ineen unat unat sumee ineen. Ayyuun illee waxxaatiidhaan deddeemti. Atoo ijoollee qabdaa gaa'essaa deddeemta. Ineen abbaati. Wayne. Kanaaf bade jechuudha, mucaan zalgii irra ture jechuudha abboo. Dudduuba dhaabbattoo kunoo yaada koo maajoo maattan bareeduun jedhee manni. Dudduuba qabdee intaloon itti ba'uu diddee waa malee itti hin heerumne. Maajoo sayyoo jaha kottu na cabse. Maajoo nan bade, mucaan jaartii sadii waggaa tokko keessatti fuudhe, jaartii lama. Nan bade, jiruutti hin jiru anaa nyaatu. Ani bade ani bade ani bade ani bade ani bade. Akkanaadha dubbiin. Eh? Po. Maajoo. Aariidhaam. Duraa maal araban fuudha jedha beektaa? Araban fuudha jedha yeroo hundumaa. Araban fuudhaani jedha. Tu daadatu bakkaan geewwate. Kanaaf achitti deddeebi'achuudhaaf nuti Sumayyaa barbaadanne boonyaafi. Mucaan diraamaan irratti hojjete dhugaa. Bu'aafiin ture maan fa'aan dhugaa. Ayi an kanan beekaa, mucaanuu kanaa achitti xallisa abboo. Dhokatee haasa'oo. Amma akkamittiin gabbeen jedhan footoon kun. Maal isa iddoo nan bade maanoo salphifta. Sumayyaan barbaadattee daa fuudha deemtaa daabboo. Baga fuutee sallee baga qalaqqalatte, maa ijoolleen keenya ijoolleen shamaraa jaratti heerumti, arabatti illee heerumtu, garuu baangaalee miti, warra diddiimaa sana hindiifa baalangaalee faatti heerumti ijoollee keenya. Arabiin fuutii ijoollee keenya, arabiin fuutu. Arabi zariisee malee hin fuutu. Arabi fira fuuti waan ta'eef. Arabii ifeera fuuti waan ta'eef hin fuutu arabni. Arabatti namni heerume jiraa ijoo ani hin argine ani. Saayidoon attamitti araba fuudhee moo saayidoo hindiidhaan talattiin akkam bareeddii ijoo hindii fakkaatti. Hindiidha moo arabuma fuudhee garuu fi attamitti heerumte ijoolleen keenya arabatti heerumuun dhageenye ani laa. Nama arabatti heerume hin dhageenye ani nama hindii faa baangaalee faa paakistaanii faatti heerumtee warra diddiimaa kanatti heerumti malee ijoolleen keenya. Malee arabatti nama heerumu hin argine kaan isin argitaniittu hin argine dhugaa miidiyaa kana irratti illee arabi isheetti hin fuutu. Gurbaan akkamitti arabni itti heerumtee yoo arabni namatti heerumtee dhiira Itoophiyaatti hin heerumtee arabii. Ani hin beekne kun amma beektaa mucayyoo mucaan egaa amala qabeessas bareedaas ta'anii warra Turkii kana natti fakkaata. Saayidoo warra diraamaa warra Turkii qaanarra hojjetu kana natti fakkaata beektaa. Isaanuma itti fakkaate. Abashaatti hin fakkaanne Saayidoon dhugaa. Araba gurraacha seeteetti heerumte natti fakkaata Saayidootti. Araba gurraacha jedhanii fuudhee laata joo goyyomsee. Maa joottan bareeddi mucaa'oon. Hin bareeddiin baay'ee tokko yaada koo eessa qawwee sana siisaantu sii kennee Sayido. Jaratu sii kennee boo. Maali nagarramee ani bar sobachaan ture mana wanta kana sobaa ichaan ture ilaa beektaa dhugaadhaan seenee kan amma fuutuu kana argeeni kee waliin gaggabe. Edaa mucaan kanaaf aadaa jarroo arabatti deeffattee jarana. Arabatti deeffatan akkuma uffataa fi aadaa isaanii uffattee hin jijjiirattee Saidoo koo dhiigas nan badee nan du'e dhiigallee qalaqqaltee natti fakkaata maal silaa wal keessa qalaqqaltee qaata jechuun dhiigan jijjiirratee hin jedhe an nan shakkee maaliif jennaan akka aadaa isaaniitti fuudhe kaa akka aadaa keenyaatti hin fuudhuma seenaan dalagu akka aadaa keenyaatti maa uffata keenya uffattu Saidoo uffata jiraa maa uffatte silaa ta'e qo'eeffachu. Yaadoo kun amma garajaa dudduubatti kaa'anii dhugaa rabbii. Inni isaanii bakki isaan itti kaa'an ammaa bakka amma darbe tokko wanni bara iddoo algaati natti fakkaata magarajaa dudduubatti kaa'an. Ilaa iddoo kana immoo iddoo isheen waa godhattu natti fakkaata. Ilaa argitanii ilaala iddoon kun iddoo magarajaati. Too sayyoo jaana cabse. Yaa sumayyaa koo rabbi obsa siif haa kennu kaa. Ayyuun illee sila karaa baafattee mucaan waa malee ni hinnee. Inaarte bara obsa fixatte kanaaf kuttee mucaan. Abeet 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 ani sobunsee fuudheette barreen gaddaa ayyuun. Haa fuudhu kaa silaatee wal keessa nuufama ku dhugaa. Haadha ishee seenaa dalagee waraba fuudhee dhugaa. Akkanaa kirsinnaan badhaane. Akkana sayidoon tolchite gaa maalaan ta'e waamchi nu waamtu dhugaa dhufna. Dhufnee illee wannoo waan tokko tokko qodaalee dhiquu ta'u dhufne si gargaarraa maal namana. Nu waamu dhiifte sayido dhugaan siin jedha nu waamu dhiifte. Rakkoo bar ar.